السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلا إخواني أكم ولتن بلتن نجان جرتني بقومرين ترتني حرنو جيساني أمرين وديردا هندوم تجيساني لامسان كبيرو بنسنين كهاني تكونا تكاسا مراسا إشيني أبشرون يادنا يا أمة كينيا نمني دوي جتني همار رفاتنا مداهس جتني تكنتين كمنا أقوبانيس جتني حمدين تبنا ربي تنوف جرا إنجفنون كينيا nama isa du'eef jannata hawwinaa namni dhalate kamuu hin oolu du'atanaa goota wareegameef hadaraan boo'inaa sabbaraa wal sabbarsiisaa wal jajjabeessinaa asirratti nafnu nutis numa doonaa kan namaa hin tuqnu mirga keenya irratti wareegamuu qabna kan namaa hin tuqnu mirga keenya irratti wareegamuu qabna nama samadaa'eef fayyaadha hawwinaa akka rabbiin fayyisee nu walitti makuu rabbuma kadhannaa waan dandeenyin immoo isaan bira dhaabbanneeti wallaanannaa nu jalaan yaadinaa obboleewwan keenya waan dhabne hin qabnu rabbi ol ta'e qabna akka hin yaaddofne qeenna gubattee maayilan jiraadha qabeenyi saamamte yaa rabbi ol ta'e si maaluma marteettee nu jalaa yaaddina absiiru abboote bargaafa dhalattu kophaa kee dhalatte erguma dhalatte kan hunda horte boosoo rabbi qabnu maal taatee rakkatte isuma sii kenne tan duraan dabarte ammallee siif kenna yoo obsa godhatte ummanni keenya immoo kan biyya keessatiif kan biyya alaadhaa wama dandeessanii wal bira dhaabbadhaa saba keessan maraaf jabaadhaa dirmadhaa jedheen dhaamsisaniif godha nuti kan barbaannu nagahaan jiraachuu biyya keenya irratti kabajaa argachuu lafa abbaa keenya irraa qotannee galfachuu gaala re'eefsaa horsiifachuu waan dandeenyin immoo daldallee guddachuu shamaraa fi dhiiraan xinnaa guddaan maraan barannee barsiifachuu barumsa diinii fi dileetiin tokkomnee jiraachuu nuti ofii keenya nama maqaan dhoonnu waan keenya irraa immoo of duuban deebinu nama finna jennee bara lama guutuu karoora hin baafnu an akka kootitti wanni isinii dhaamu naga biyya keenyaa cimsinee haa eeggannu akkasumas immoo naga nu taasisuu rabbi haa kadhannu yoo didamtees immoo karaa cabdee yaabte rabbi ol ta'e malee eenyullee sodaannu diina nuuf qophaa'e ofirraa deebisuuf jira karaa hundaanuu waan tokko hin taanu osoo rabbi qabnu jabaadhaa walloo koo diina karaa raaftee ummanni amaaraa inni waagaa jettee baatuma qophoofte isin loluu baatet mutuuf jettee galtee reenfatti naa jottu ishiin baata goote sareen dadhabamte foonsaa mi'eeffatte ummanni amaaraa bar wanni ishiin dhumteef mirgaana farshootii araqee jagnumma maseetee walloo sii bukkufneet lafa bal'ifannaan karoorfattee baate ishiin quban qabdu leenca afaan buute dura aantee gafteet lafa ofit dhiphifte oromoo walloodhaa ummanni amaaraa waa sadiif jibbiti tokkoffaa oromummaa keenyaaf argaa nu jibbiti lammaffaa islaamummaa keenyaaf humbiidachi dirti sadaffaa akka ishiin barbaaddu gamta nuti hin taaneef keessi ishii gubadde oromummaa keenya rabbituun nuuf laate waa ishiin nuuf laatte islaamummaa taatus rabbiin nuuf filate akka ofifeetutti kan nu ajajuuf laatte saboo loon nu seete akkasmiti dubbiin cal jiraataa jedhii yoo nagattaa jottee naaf hin ta'u jennaan boonutti hin taphattu waan biraa laaladhu walloon sabni kan koo gootan badhaafamte akka finfinnee yaabada sakkartu afaan leencaa buute saba koo oromoo kay lafaa onnaa hidiinaaf diina kan kee qabii lafaan dhahi hawaasa buqqa'eef dirmachuu ta'e tokkummaa jabeessii kabajaan wal ta'e walii galan alaa galuu yoo callisnee hin bilisoomnu waan keenya irratti haa falmannu nu martinuu bilisummaa haa gonfannu waloo koo kanaa sittan xumuraa waan hunda gongorenaaf sirreessaa daraa ilmi namaa kamuu numa dogongoraa waleessaaf barreessaan waloo kanaadhaa qeerroo wasan kurkur awwal aliyyiiti asumaa wal barra wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu nagayaannaaf tura Bullet.